Baay'ee gammade ani. Suuraa Mubaarak Musammaa fuudhee warri Gazzaa mul'ise. Suuraa ulamaa aan jiru baraa jiran. Suuraa Mubaarak Musammaa dubartiin Gazzaa mul'ifte wallahi. Yeroo viidiyoo hedduu irra deebi'ee ilaalu zamana kana keessatti maaliif akka waraabee ani mirqaanee akkasitti gad dhiisu natti dhagayame. Yeroo zamana kana akkaataa itti dubbattu si dhibaa bara. Waa baay'ee yeroo argitu. Yeroo jireenya kana argitu. Wallahi ijoollee Falastiin takka arge. Zamana kana keessa jiraachuu wallahi. Warri nagayaan qabrii boqote wallahi. Kamitti ilmi nama qaba abbo. Wallahi. Osomaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam deebi'e akkaataa ummanni isaatti jiru kana arge maal fayyada yaa Akkaataa ulamaani amma itti jiru kana osoo arge nabiin keenya deebi'e. Rasuulummaan keenya jiruu duniyaa tanarratti deebi'ee osoo ilmaan Falastiin tana arge maaluma nu jedha wallahi. Lafeen keessaa dhaadhi daa'imman sana. Lafeen duyda keessaa baatee ijoollee san waan nyaattu dhabde. Maaf waa barachuu dhabne maal qaba? Akka watala har'a nyaannee maraafne. Osoo siyaasa addunyaa kana barachuu baanne akka watala har'a nyaannee marafne maal qaba? Zamana kana moo? Zamana watalli harree keessa jiraatu malee zamana ilmi namaa keessa jiraatu ni wallah. Zamana kijibaan jiraatan. Ijoollee san waan nyaattu dhabdee haati waan nyaachiftu dhabdee wallahi tastaghrib maadri akkaataa itti wasafu wallahi maal maal akka dubbadhu na dhibee bara maal akka dubbadhu na dhibee wallahi jiruu kana caala warra qabrii jiru caala wallahi. Ummanni Islaamaa ilmaan teenya nyaachifnee rafaa jirra kunoo nagaa maal jechuudha? Ka ulamaa'iin qadiyyaa ummata kanaan dubbanne daa'imman daa'imman du lafeen keessaa yaatee waan nyaattu dhabde. Ashangulliitii taane ashangulliitii wallahi. Ashangulliitii. Maa dhalannee yoo walumaa osoo dhalachuu baanne eega dhalannellee osoo waa takka arguu baanne lafuma qotannee jiraanne faqat. Qadiyyaan teenya bes. Intaha qadiyyaan teenya faqat. Qadiyyaan teenya qiimaa hin qabdu, qiyamallee hin qabdu. Wallaahi billah. Yaa ebalu da'waa godheef haa jedhamuufi malee akkuma addunyaatti wannummaan isin da'waatti gootan hin jiru hin jiru. Atillee ka da'waa gootu du'aa ka si jalaa dhageeffatullee du'a kalas intaha qadiyyaan teenya. Alladhiina qaala lahumun naas. Aayanni tun Falastiin irratti yoo buute jedheen danda'ani wallahi inna naasa qad jama'uu lakum fakhshawhum فزادهم إيمانا حقا ما مال جرى وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. يا ربي إذن كان إذن قمتشوك نقول يا خالق السماوات والأرض يا خالق الكون akkatti garaan itti na boba'u anaa kana taa'uu dadhabee bara jalla taa'uu dadhabee live dhufe yooma bobaya kana liveiin kun narraa buqqiseef wallahi garaan kun na boba'ee na boba'ee taa'uu dadhabee live dhufe wallahi alcaziim. Yaa kaaliq alkawn bara ilmii qara'anii ilmii guddaa bal'isanii achi aalima siin jechuun bar laa qiimata laka. Aalima aalimul ummaa wayta taate wayta qadiyyaa tanarraa ati dubbatti aalimul ulmaadha. Wallaahi sagalee tiyyata shiroo nyaadhu tanaan osoo dubbate dubba haga ani gubadhu ulamaani kun gubate waqsim billaahi qadiyyaan tun yoona isin jirtu jijjiiramtee jirti. Isin ummata Nabi Muhammad fakkaachuuf moo? Laa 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 laa, wallahi ummata Nabi Muhammad fakkaattan, ummata Bani Israa'el fakkaattan isin hedduun keessan. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل إذا قالوا لنبي لهم بعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Kasiimira eega Masjidul Aqsaa namni har'a nu dhufe ikwaan hin jenne isin akkasii bar akkasii bar ikwaanii jettee bar Baniin Israa'el illee gaaf dur bar inna Allaha qad ba'atha lakum Xaaluuta malika Xaaluuta malika isin maal jettan? Ikwaan hin jenne. Annaa yakuunu lahu lmulku jette jarrillee ونحن أحق بالملك ولم يؤت سعة من المال hin jenne. Isinillee ikwaaniidha way lola nu mari'atte hin jenne. Wallahi akkatti isin wal fakkaattan Banii Israa'ilii. Isin ummata Nabi Muhammad ufiin hin jedhinaa, ummata Banii Israa'el jedha. Akkasitti bareedaa, dalagaan akkasitti bareetti. Ummata hamturraa yoo dhooggan hamtutti deemu daqiiqaa daqiiqaan ummata Nabi Muhammadii miti, ummata Banii Israa'el. Wallaahi billah ummata urga dhalatee zinamarraa dhooggan zinamatti deemu ummata Banii Israa'el malee ummata Nabi Muhammadii miti alayhi salaatu wassalaam. Eyna yaa akhi, mataan hun duuchinaa, mataan hun dhukkubsinaa. Qadiyyaa Falastiin maalirree? Rabbii kiyya, yaa ilaahi, yaa mootii arda sama, ummata akkanatti wareegamee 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 wareegamee. Wallaahi billah sharikaan Ameerikaa, sharikaan Ingiliz, sharikaan Faransaa, sharikaan Jarman, sharikaan Awurooppaa kulli meeshaa itti feete Israa'ilii wareeysiftee ummata kana lafarraa dhabamsiiftee makroonaa tokko seensisuu fi dadhabee Islaamni ana ummatu Nabi Muhammad alayhi salaatu was kadhaab. Wallahi wallahi kadhaab thumma kadhaab thumma kadhaab watilileen kadhaab. Hagan jaalattan hedduun keessan isinii miti miskiina anaaf sillee waa harkaan qabdan. Maali siyaasaa jechuun? Maali siyaasaa jechuun? Namni Islaamaa tokko waan siyaasaa addunyaan keessa jirtu, waan Islaamaa yoo hin dubbanne, laa qiimata lahu walaa qiyam. Sholoqoo keessa deemee waan ganda keessaa haasa'uu qofa. Laa qiimaa kun. Waan gandaa, waan maalii, waan maalii, waan qadiyyaan Falastiin qadiyyaa ta'eeti, qadiyyaa tiyya jaalattee jibbite. Alhamdulillahi ala kulli haal. Zamana kana keessa illee jiraanne, baga jiraattanii, du'aayii kadhaa fi akkasuma qofa isin gaafachuu fi wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Naa jiraadhaa, ulfaadhaa. Ila Faaxumaa mucattii tana qofa ija as keessaa na argiti. Ilaal, Faaxumaa Abaa Ubeydaa ofirraa qabdi. Na'am, hay dubartii gadi isii jedha. Abaa Ubeydaa achirra kaa'atte. Wallahi kun Ifreem Taamiroo irra kaa'atee dhufa, isiin Abaa Ubeydaa achirra kaa'atte. Wallahi sajjil taarik wala haraj. Gazaa keessatti takkaa maqaan Abu Mus'ab hin dubbatamne. Maqaan Mubaarak Musammattu dubbatame. Abboo warra Gazaa, qiyaamaallee Rabbi akkasii si haa dubbatu. Abboo baay'ee gammade ani. Suuraa Mubaarak Musammaa fuudhee warri Gazaa mul'ise. Suuraa ulamaa aan jiru baraa jiran. Suuraa Mubaarak Musammaa dubartiin Gazaa mul'ifte wallahi.